Ashamaa akkam jirtu qaqqaaliiwwan ijoollee Oromoo maatii urjii dambii kan hin taane sabiskiraayib gochuun maatii ta'aa akkasumas sabiskiraayib gochuun nu bira dhaabadhaa. Viidiyoota keenya kanaan duras viidiyoo keenya hojjennee yuutuubii irra kakka'aa jirru kana itti fayyadamaa. Laayik, sheer, sabiskiraayib gochuun nu bukkee dhaabadhaa. Egaan kallattii maan gara barnoota keenyaatti yeroo seennu mata duree guddicha irra isiniif qabadhee dhufe keessaa The Spread of Islam to North Africa kan jedhu kana jechuun babal'ina islaamummaa gara kaaba Afrikaatti jechuudha. Babal'ina amantii islaamummaa gara kaaba Afrikaatti kan inni hojjennudha. Brainstorming question kanas ilaalee walii dabaruu. What is your previous knowledge about the Almoravids and Almohads kan yeroo jennutti waa'ee Almoravidiif Almohads kanaan dura beekumsa keerraa maali beekta jechuu barbaadetti. How do you explain the rule spreading of Islam in North Africa yeroo kana jettu immoo kaaba Afrikaa kana keessatti islaamummaa kan babal'isan kan gahee qabanii eenyufaa beekta ibsuu ni dandeessa jedha. Kallattii maan gara mata duree barnoota keenya jala jirutti yeroo dabarru. The western half of North Africa where the present state of Algeria, Tunisia, Morocco and Mauritania are located is called the Maghreb yeroo kana jetti walakkeessa dhiyaa kaaba Afrikaa bakka amma Algeeriyaa bakka jennu kana Tunisiyaa, Morocco akkasumas Mauritaniyaa kan nu jennu kana iddoon argamni isaanii kun walitti qabaadhaan maal jedhama yoo jenne Maghreb jechuudha. The name the Arabs gave to the region naannoo kana warri Araboota maal jedhanii maqaa kennanii fi maal jedhanii itti moggaasanii Maghreb kan jedhu kana warri Araboota maqaa itti kennaniiruuf jechuudha. The Almoravid movement began in the 11th century yeroo kana jedhutti immoo sochii Almoravid jaarraa 11ffaa keessallee akka inni jalqabeedha. They were nomads of the Maghreb region yeroo kana jedhutti immoo isaanis godaantota naannoo Maghrebiin turan jechuudha. Qubattoota naannoo Maghrebiin akka isaan turanidha. The Lamtuna or nomadic Muslim and Berber tribe began the Almoravid movement yeroo kana jedhutti Lamtuna gosa musliimaa fi Berbers kan nu jennu nomadic kan gowwoomfamee fi began the Almoravid movement sochii Almoravidiin illee akka inni jalqabe jechuudha. Ibn Yasin and later Emir Yahya of Morocco were the most popular readers kan nu jennu. Kana nu jechuun immoo Ibn Yasinii fi boodarra Emir Yahya kan Morocco geggeessitoota baay'ee jaallatamoo fi kabajamoo akka isaan turan jechuudha. Ibn Yahya later Ibn Yasin and later Emir Yahya kan nu jennudha. Geggeessitoota baay'ee jaallatamaallee akka isaan tutturanii kan inni himu jechuudha. The movement called for the return to the primitive purity of Islam kana jechuun immoo sochii qulqullina qabullee sochii qulqullina islaamummaa jalqabaatti akka deebi'ullee waamicha dhiyeesse jechuudha. Ibn Yasin kan inni jennu kuni in 1053 AD Ibn Yasin abdicated the power in favor of Yahya to lead the Almoravid movement yeroo kana jedhutti immoo bara 1053 dhaloota kiristoosiin booda jechuudha. Or after deezii booda jechuudha. Aangoo Yahyaa fayyadamuun sochii Almoravidiin geggeessuuf Ibn Yasin isa gadhiise jedha. Ibn Yasin kun sochii Almoravidi kana geggeessuuf jedha. In 1056 AD he died. Ibn Yasin kun
bara 1056 ergi Yesus Kiristoos dhalatee booda he died hin du'e jedha. Was succeeded by his brother Abubakar. Obboleessa isaa Abubakar kan jedhamu kuni dhaan bakka bu'e jechuudha. Obboleessa isaa kanaan akka inni bakka bu'e jechuudha. Inni taanu during it is formative period 10 after 42 1042 up to 1053 AD. The South of established a political community in which the ethical and judicial principles of Islam were strictly applied. Yeroo kana jedhutti immoo yeroo bifa isaan bara 1042 ergi Yesus Kiristoosiin dhalate booda isaan hawaasa siyaasa qajeeltowwan naamusaa fi abbaa seerummaa keessatti illee argaman hundeessuuf kan isaan barbaadaa turan jechuudha. Baruma kana keessa immoo Islam were strictly applied. Baruma kana keessatti immoo Islaamummaan ciminaan illee akka inni hojiirra oolaa turedha bara kana keessa jechuudha. Egaan in 1062 Marrakesh was made the capital of Almoravids located in southern Morocco, from where they had captured entire territory of Morocco and western Algeria in the 1080s. Yeroo kana jennu immoo bara 1062 jechuudha. Bara 1062 Marrakesh magaalaa guddoo Almoravids ta'uun illee kan isheen hojjetamte jechuudha. Magaalaamti kun kan isheen hundeeffamte jechuudha. Kibboo Morokootti bakki isaa naannoo Morokooma kana qabatanii turanii fi lixa Aljeeriyaa illee bara 1080 keessa illee akka isaan qabatanii turan seenaan asirraa ni dubbata jechuudha. By 1106 the only Muslim state that had survived Almoravid conquest was Saragossa. Kan inni jennu baruma 11 duwwaajaa kana keessatti mootummaan musliimaa tokkicha lubbuun hafe Almoravid injifannoodhaan Saragossaa ture jechuudha. Injifannoodhaan Saragossaa kan turedha. In 1110 AD Saragossaa succumbed to the Almoravids. Kan inni jennu baruma 11 kana keessa Saragossaa Almoravidiif harka kennate jechuudha. Saragossaan kun Almoravid harka kennate. Politically the state was tribal, where the Lamtuna exercised much power. Kana yeroo jedhutti siyaasaan jechuudha. Politically siyaasaan mootummaan gosa Lamtunaa kuni aangoo guddaan itti fayyadamaa ture jechuudha. Siyaasa kana in the 12th in the middle of 12th century the Almohads replaced the power of the Almoravid for the following reasons. Kana jechuun immoo giddugala jaarraa 12ffaa kana keessa Almohadonni humna Almoravidii bakka bu'anidha. Humna Almoravidiin kan isaan bakka bu'anii sababoota kanneen armaan gadiiti jedha. Sababoota kanneen akka strict observance of Islam. Kan inni jennu kuni Islaamummaa kana ciminaan illee kabajuu. Islaamummaa kana ciminaan kabajuu fi Lamtuna lust for power. Kan inni jennu fedhii aangoo Lamtunaa fi internal rivals. Kan inni jennu kana dorgommii keessollee illee baruma kana keessa jaarraa 12ffaa kana keessa saboota gurguddoo ta'anii turan jechuudha. In addition to the rule that they played in spreading Islam, the Almoravid developed the culture of the Maghreb region. Yeroo kana jennutti immoo dabalataanis in addition Islaamummaa babal'isuu keessatti gahee qaban itti dabaluudhaan
Almooraavidoon aadaa naannoo Mahagrebii kanallee akka isaan guddisaa turanidha kan inni himu. Another movement sochii biraan immoo that played significant role in the spread of Islam into the Maghreb was the Almohad. Kan yeroo jennu islaamummaa gara Mahagreb keessatti Almohad gahee olaanaa akka inni qabudha kan inni asirraa hubannu. Unlike the Almoravids irraa adda kan ta'e Almohad were settled by Masmuda Berbers of Atlas Mountain. Almohads kuni Masmuda Berbers gaarreen Atlas irra kan inni qubsiifamee ture jechuudha. Kan inni qubsiifamee ture jechuudha. Kan inni resident ta'ellee akka inni ture seenaa kanarra nu hubanna jechuudha. Inni itti aanu Ibn Tumart was the founder of Almohad religious reformer. Kana yeroo jedhu Almohad religious reform movement yeroo kana jedhu Ibn Tumart kun hundeessaa sochii haaromsa amantii Almohadsiin akka inni turedha. Ibn Tumart kana jennu he was fundamentalist who opposed the custom of aristocratic and valid Lamuta women and the use musical instruments. Yeroo kana jedhutti inni hundeessaa kan ture yoo ta'u aadaa dubartoota lamutaa kan inni jennu aristocracy involved kan ta'an illee fi itti fayyadama meeshaalee muuziqaallee kan inni morme jechuudha. Ibn Tumart kan inni jennu kuni for him the Quran is the sole source of Islamic life, who strived to live the like the Prophet Muhammad. Kana yeroo jedhutti isaaf quraanni akka madda jireenya islaamaa qofaadha jedhee akka inni fudhataa ture, akka nabiyyi Muhammad itti jiraachaa turaatillee akka inni carraaqillee ni dubbate jechuudha. Initially religious reformer. Kana yeroo jedhutti immoo jalqaba amantii kana haaromsuu amantii kana reformer gochuu baruma 1124 hanga 1125 kana keessatti Tumart became a religious and a political leader. Yeroo kana jedhutti Tumart kun geggeessaa amantii fi siyaasaa ta'ee filatame jechuudha. Ibn Tumart kan inni jennu kun in 1130 he died and was succeeded by Abdul Mumin who led the Almohads to victory over the Almoravids. Kan inni yeroo jennutti bara 1130tti Ibn Tumart kun hin du'e. Kanaan booda Abdul Mumin ni bakka bu'e. Erga inni du'e booda kan Almohads gara injifannoo Almoravids irratti kan inni geggeesse jechuudha. He was the real founder of the Almohads empire. Abdul Mumin kun empire Almohadii keessatti illee hundeessaa dhugaa akka inni turedha. Hundeessaa dhugaa akka inni turedha asirraa ni hubanna jechuudha. In 1117 in the invaded Morocco, deposed and then executed the least Almoravids king and controlled power. Yeroo kana jedhutti immoo baruma 17tti Morocco weeraree Almoravid king isa dhubaallee in ajjeese. Kanaan booda aangoonillee to'atame. Aangoonillee akka inni to'atame ni hima. In 1050 they invaded Spain and in 1160 in the whole of the Maghreb region. Baruma 1150tti Spain weeraranii bara 1160tti kan naannoo Maghreb jedhamu kana guutummaan illee akka isaan weeraran ni hima jechuudha. By the early 13th century the power of the Almohads in Spain faded away owing
the division among the Muslim and attacked from Christian Europe. Baruma kana keessa jalqaba jaarraa 13ffaatti jechuudha. Humni Almohad Spain keessatti sababa qoqqoodamiinsa musliimota gidduutti ga'ee fi kiristaana Awurooppaa irraa haleellaan illee akka inni ka'ee ture jechuudha. Jaarraa 13ffaa kana keessatti in 1269 after death Almohad ruled in North Africa came to an end due to internal division and a civil war. Bara kana keessatti bara 1269 erga Kiristoos dhalateen booda kaaba Afrikaatti illee bulchiinsa Almohad sababa qoqqoodamiinsa keessoo fi waraana biyya keessaatiin xumura argate jechuudha. Egaan mata duree keenya guyyaarraa asirratti golamna. Mata duree keenya taanu state in the West Africa kan jedhu kanaan deebinee wal agarraa hanga xumura ibsa sagantaa keenyatti ta'uun waan nu waliin taatanii waan nu hordoftaniif guddaa isin galateeffannaa. Viidiyoo kana yoo isinitti tole like, share, comment nu gochuu hin dagatinaa. Chaanalii keenya subscribe gochuu hin dagatinaa. Hamma viidiyoo paartii itti aanutti waliin agarrutti nagaan nu tura.